Baatii soommanaa yaa salaamee siin jee musansallee adda addaa waan adda addaa hunda soomana kutan beeytu waan isin nu goote. Ee, waan isin gootees ni yaadadha yaayyootiya. Rakkattee fuute faa ta'u mala ka maallaqa kana. Ah, nama diin beeku. Bilaashitti hin fuutu waan kana. Har'a maal gabbuusa? Viidiyoolee sirsiraa. Yaa salaamii siin jee waan adda addaati asirraa deemu. Egaa. Baatii soommanaa tana yaa salaamee siin jee musansallee adda addaa wanni adda addaa hundi asumarra jiran. Talaa baritti dhiisii siin jee baatii soommanaa tana akka ajaa'ibaa deema. Feyruza. Ayyo Feyruzaa too. Hii, maal jette ummii? Mee kana hunda azuumneetiti. Baatii soomanaa tana. Mee seenaatu hafe, seenaas haa azuumnuu kaa. Maaliin azuumeessii ummitiin? Soomana kutan beeytu waan isin nu goote. Ee, waan isin gootees ni yaadadha yaayyootiya. Rakkattee fuute faa ta'u mala ka maallaqa kana. Mucoon tun nama diin beeku. Saah, nama diin beeku. Bilaashitti hin fuutu waan kana. Ni qaanfatte, nurraa ni qaanfatte. Nurraa qaanfatteeti. Qaanfachuu hin qabdu, qaanfachuu hin qabdu. Fuutee mumkin itti haajamte, haajaa sana itti baate. Haajaa akka feetee taattu. Haajamte, haajaa sana itti baate ta'uu mala yaayyooti. Saniif jenneen dhiisnu. Amata guutuu wanni nutti hin dhufinis ni beektamu, akka mucoon tun nama diin nama barsiisuu, nama hojii qabu hin dhaqqabne, saniif nu dhufteellee nu himuu dhaqqabuu dadhabde ta'uu mala. Ni irraanfatte faa ta'uu mala. Sanumaafuu yaayyooti. Mee keeyititi. Itti dawwali. Azuumi mee. Edo nu biratti haa afxurtu yaayyooti. Zannii walitti baduun bareedaa miti. Bar niiraan ija teenya dura dhabamte bar. Nu sadeen kana malee namni hin jiru guyyaa sanis. Niin beeka, isii malee namni mana kana keessa jiru hin jiru guyyaa sani, niiraan hogguusuma achirraa dhabamte. Saniifuu. Bikka kana kuttee niiraa ni dhabne bar. Namni bar ummii tee nama diin beeku bar. Niin furadhee niiraa kana hajaa inti qabaa siin jette bar ni kannitaafi barattu rakkoo hin qabu. Akkami furattee deemti duba isiin? Fuutee mumkin itti haajamte, haajaa sana itti baate ta'uu mala. Haajaa akka feetee taatu dhuftee si bira gad teessee yaa ummaa akkana akkana jettee yoo si himte ni kannitaafattu, sanuu oluu kannitaaf. Nutis Rabbirra dhiisne moo akkam? Mee dhiisi yaayyotii kana jala hin dalaginititi ka'e itti yaami mee. Dawwali mee, itti dawwali yaayyotii. Maaliin itti dawwala ummii tiya? Mee kee kaa yaayyotii ol loleenititi. Shayxaana firaanaari jechiin soommanaatiiti. Itti dawwaliti haa dhuftee nu biratti afxurtu. Khalaas, sayyeettiin dawwala. Ee, jeetin jira, keemmee waan hin jeefis naa qabaatiti. Rahiimaa fi ollaa akkana muruun hin ta'u. Okay, ittiin dawwala khalaas. Salaamu alaikum. Akkami seenaa, nagaya fayyaa qabdaa? Alhamdulillah. Ummaan har'aan tana afxir si azuumte inshaallah. Ee, ayyee kottu. Biiziidha. Rakkoon qabu hanga kana nu bira kottuti haa waqtii afxiraa sana inshaallah nu biratti afxirtee deemta. Silattu sin agarru akka waqtii kaan. Arruma yaani hagasuma akka soommanaa kana wal agarra. Inshaallah kottu. Ayyee. Abshir, nagayaan koo. Ayyee. Kunoti dawwalee. Xiqqoon gachiisaatiti. Afxiraas goggodhiiti. Waan hunda oli geggeessi. Isiinis gisee dhufte. Akkasitti wajjin afxirree inshaallah gaggeessina kaa silattuu. Ayyee, keetiin godha afxira inshaallah. Oh, seenaa baga nagaan dhufte. Hottu hottu. Al dabare al dabare. Ay. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam yaayyotiya seenaa. Seeni seeni seenaa beemeetu maqaan keetu seenaadhaati. Ol dabari ol dabari yaayyotiya. Akkami, nagaya fayyaa qabdani? Nagee qabdaami fayyaa meetii fi. Nagaya ummaati, alhamdulillah, anis fayyaa nagayaan qaba. Alhamdulillah. Kottu ol dabari yaayyotiya. Feyruuzaa, afxira nuu dhiyeessime. Ee, haasawa isin afxiraan dhiyeessa. Qabamma alhamdulillah, galatooma aftara kana nu afeeruuf. Maashaallah, baranis biizuma kanaan tahee barnootaa fi waan adda addaa kana ni beektaame kan nama barsiisee ammaatii. Wa'ee bar biizii si gootee bar nin dhaqqabine kaa. Ee, sanumatti biizii ta'e malee an silaa si bira dhufee si ziyaaree agartee miti, du'aa teetis fudhachuunumaan fadha. Sirran laalloo barakkaati hojjechaa oltu ni beeyna, zaa 24 dalagaa akka qabdu sirran laallu ayyooti. Eekaa, ni beektanii misa isin. Uumaa yaadin akka biraa fayya qabdaa meetii fi. Alhamdulillah. Akka biraa fayya qabdan. Alhamdulillah. Eekaa, mee afxura nyaanna. Afxura hayyee. Alhamdulillah, rabbi hamdi, rabbi hamdi, rabbi hamdi. Afxurri maashaallah, alhamdulillah rabbil alamin, galatooma, galatooma, baay'ee takkanaaf galatoomaan isinin jaa afxura kan akkana naaf feeruudhaaf, jazaakumullahu khairan ee. Deem deem, Feeruzaatii yaayyotii deem, shaayii nuufiti. Wanni kanaas kararraa gooriiti. Kanneenis kararraa gooriitti, deem shaayii nuufiti. Fuulli kee ifa, maashaallah. Iimaanaa sirraa ifaa miti. Rabbi akkanumatti addunyaa fi akiraatti siif haa ibsu. Galatoomi, aamin aamin aamin. Alhamdulillah. Egaa yaa seenaatu bar waan isiin gaafadhe jee barka. Way garattis walii qabachuu wayi taati yaayyooti. Sanumaafuu yoon baafadhe irra naa jirti. Hii, maal jettee yaa ummaa? Maal na gaafachuu? Saniifuu natti hin aarin gaa. Feete rakkoon qabu, gaafadhu, ani naan ureeshin aara. Nama guddaadhaas an akka ummaa teetiiti. Saniifuu mee siin gaafadha. Gaafii tana naa deebisi, mee natti hin aarini. Gaafadhu gaafadhu, rakkoon qabu. Ni yaadattaa miti bara kute haa kaasitti afxura guyyaa akka harka si azuumne san kaa. Ee, niin yaadadha, amata kote akkamittiin irraanfadha jeeti? Azuumaa teessan niin irraanfadha? Gizee hunda na azuumtanii, maashaallah itti. Ee, maashaallah, zaakiraan tee jabduudha. Ee. Gaaf san ni yaadattaa afxura gubbaarratti niiraa achi kaayee afxura osoo dhiyeessu jirruuti achitti irraanfanne. Niiraa san bikka kana kuttee ni dhabne. Ee, gaaf sana nama maallaqa walitti qabe. Haajuma jabduu fudhattee kaa qaanfattee nu gaafachuu jenneetuma akkasitti firraa usne yaayyoo tiyya. Natti illee hin aarin gaa'itiiti. Garuu akkumaan si hubachiisuuf kaa akkaan anis agartee miti zannii tanarraayis. Anis isiniif himuun irraanfadhee bar. Atiin fuudhe. Ee. Isinillee amma maallaqa sana hin agarre bikkee inni jiru. Agarre, silaa inni eessa jira? Wayi. Gocha yaayyoo tiyya seenaa. Ni beektaa meen akka ummaa teetiitiiti. Duraanuun sii mee yaayyoo tiyya natti naarii siin jee yaa seenaa too. Dhiifa manaa godhiyoon si aarsees. Laal, saniifi miti kaniin boo'u jiru. Saniifi miti, duuba maaliif boocha? Wanni na boochise moo? Wanni na boochise jee amata guutuu kana ka quraana hin qara'in mana kana keessatti, ka quraanni hin qaraamin mana kana keessatti. Quraana Feeruzaan qaroomatti hin jiran jetta, haa gizeen gaafadhu ni beektamu akkam yaayyootii an quraana qaroo hin beeku. Zikrii ati gaafsan na haffisiisteen kunoo taa'eetuma asii zikrii godhu jira malee akkaan quraana hin beeknes ni beekta yaayyoo tiyya. An guyyaa nyaataa isin nyaanne san maallaqa asitti irraanfattan saan irratti irraanfattan san fuudheetitiin qilleensaatu facaase jee walitti qabee quraana keessa isinii kaaya jechuudha. Sila ati gaafsan quraana keessa keesse. Jechuudha. Garuu gisee quraana bantanii qaraatanii agartan jeetii yaade ture, garuu quraanni amata guutuu kan mana kana keessatti hin qarayin. Kanaatu haalaan na gaddisiise, waan biraatii miti. Akkaan quraana hin beeknes ni beekta. Kunoo Feeruzaan kuyyuu qaroomatti hin jiranaan jette kaa. Gizeen gaafadhe. Anta akka isii qaraatus hin agarre. Teesseetuma mobaayiluma kana haxooyti, waan kana haxooytii nan gaafatin. Silaa qaroo qabdi ture. Eega soommanni seenes kunoo guyya meeqa? Amma guyya jahamu guyya shaniif deema. Hin qaraane, takkaa isii qaraatus hin agarre. Quraana kana gadi hin buusne baatii soomanaatiin si yaayyootii Feeruzaa. Duuba ummiitii ni beektaa, quraana qarootti hin jiru ni beektaa, dheenya kana soomana wayii soomanni jira. Ee, dheenya kana soomana hin qabdu saniifi. Inshallah quruun eegaluu deema. Meeqa buusi inta quraana, meeqa buusi? Way dhukkee nuu fixxee jirti quraanaa. Achi gubbaa. Gubbaa jira. Kunoo maaliin. Way kunoo maaleen kunoo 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 quraana keessa ta'a. Kunoo niiraan ummiti as keessa jirti. Asii zannii itti bannee kunoo laal silaan si gaafachuu baadhe samma achuma keessa ta'a. Gizee kana agarraan beenu. Quraana achirra fannistanii kaayuun illee ammaan tanaa waan nama ajaa'ibsiisaati, waan nama gaddisiisaati. Dhiifama na godhi yaa seenaa too. Nuti si balleesse. Quraana kanaas gabbaasteen qaraatu intalti tuni teesseetuma mobaayila kana haxaawaa oolti. Duba ummii tee ni beetaa ummii tee duba mee du'aa'ii naa godha kaa ummii tee beekaati miti bar wallaahi siin taa quraana qara'uun homaa fadhaaniiti. Usmee usmee ati hin dubbatin usmee. Mush baatii soommanaa qofa qara'u miti quraana. Quraana namni guyyarraa qulallaa sadeen qara'e akka nama juza 30 qara'eeti. Ammaasis guyyaa fi galgalaa suuratul baqaraa mana keessa qara'amu sheeyxaanni keessa gad hin taa'u abadan mana suuratul baqaraan itti qara'amtu jechuu. Ammaasis qaamni kun akka nyaataaf dhugaatii fedhutti onneenis nyaataa dhugaatii feeti. Nyaataa dhugaatiin isii maali? Qur'aana jechuu. Qur'aana kana waa hodduuf du'aa godhe Rabbiin. Fayyaa teetiif, onnee teetiif, dhukkuba adda addaarraa yoo itti amantee qara'aa oolte guyyuutu Rabbillee itti si fayyisa waan bareedaadha jechuu quraanni. Rabbiin shifaa'a nuu godhe jechuu quraana. Ee bar quraana qara'uu gaariidha. Garuu quraana kana namni ijaan garagalee ilaalu hin jiru. Quraana achirra fannistanii kaayuun illee ammaan tanaa waan nama ajaa'ibsiisaati, waan nama gaddisiisaati. Ammas jaalatamaadha guyyaa jimataa suuratul kahf qara'uun nabiyyii keenyaan nu dhaame aleyhi salaatu wassalaami. Garuu kun hundi nama gaddisiisa ka mana kana keessatti hin qara'amin amata kana dheeraa. Mobaayilli kun faayidaa hin qabu. Mobaayilli kun waqtuma nama guba. Saniifuu Qur'aana kana qaree jabeessi yaa Feeruzaa. Ganaa nin qaraa ummaa tiyallee nin qaraasisa wly galatoomi zannillee si bannee jira dhiifama nuuf godhi si biraas dhufee nin baradha inshaalla na barsiista waan hundaa'u na birattillee koo qara'i ee waan na dhibes dhufeetin si gaafadha akkasittiin si biratti achi galmaa'ee achi baradha inshaalla. Koon na birattillee baradhu siin barsiisa inshaalla ni qaraata ummaa teetis qaraasisi. Rabbi jee ummaa tiyyallee niin qaraasisa yaa Rabbi jee soommanni jiraatu soommanni jiraachu baatu Rabbiin ni jira gizee hundaahu ee inshaallah inshaallah. Saniifuu quraana kana qara'uun bareedaadha quraana kana jabeessi quraanni waan gaariidha. Abshir yoo Rabbi jee. Ee. Hin deemtaa? Nin demee nageen naaf turaa. Ayyee. Ayyee gaa nuttis goggori inshaallah gize gize akkanatti amata guutuu nurraa hin badiniititi. Uumaa hin yaadin abshir inshaallah anis si bira nin dhufa ayyee nagee. Nuti kunoo laa si gaafachuun waa meeqa adda nuu baaste gorsa meeqallee kenniteefi akka ati hin fuudhinillee ni beeyne jechuu waan takka bar nama shakkanii dhiisuurra yoo gaafatteetuma namni sana agartee si aaree yoo fedhellee haa aaruu dhiifama ni gaafattamu hin qabu. Idda shakkitee teessee nama kana isaa waan kana godhe jettee teessee shakkiturra adda baafachuun gaarii. Ee yaayyooti yaayyooti wayina aartee fi. Kun qabu sitti naarree yaa ummaa. Umaa hin yaadin. Abshir. Nageen naaf tura. Assalaamu alaikum. Deemtee? Ee deeme. Way si haa milkeessu mee eega dhufte waa meeqa adda nuu baaste waa meeqa nu gorsite yaayyootii bar guddinni waa qaamaa miti fi umrii miti bar guddinni waa umriiti guddinni sammuudha yaayyootii rabbiin laa sammuu tee tana keessa barakaa siif haa kaayu ilmii ati quban qabne hunda siif haa idoome micoo tiyya tanaafis du'aayi naa godhi rabbi naaf haa qajeelchu Amiin amiin naafis abshir gorsi inshaallah. inshaallah. Nageen naaf tura inshaallah. Gizee biraa walitti deebina. Nageetti rabbi si haa tiisu inshaallah salaam alaikum. Waalaikum salaam. Duraanii siin ganaa quraana kana gattaa qaree soommana bichaa miti ka qaraan quraana waqtii hunda qara'uun bareeda qaree anillee na barsiisi mee mee koottu ammarraa waa eegale Ganaan dhiqanne hin ummiti. dhiqanne koottu koottu mee ammarraa waa eegalla Ayyee kana siin barsiisa inshaallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi daawwattoota seenaa Oromoo Tube akkam jirtan? Ashama harka fuune ilmaan Oromoo hundi keessanuu bakka jirtanis salaamtaan jiitan onnee irraan kaate isin bira haa geessuun isiniin jaa. Akkuma diraamaa kana agartanitti nama gizee agartee miti. Quraana soommana keessa qaree soommana booda garagalee hin laallee jira. Mush nu bichaa miti. Araboota illee yoo agartan akkasi irra guddinsi isaan akkasumaa Quraana garagalanii hin laalan. Nutis amma akkas taaneeti irraa quban qabnu jechuudha. Irra guddinsi namni akkana ta'ee jira jechuudha. Nama takka takka ka Rabbiin laaffiseefitu irra deebi'ee guyyoo qaraa jechuudha fi ka baratu. Saniifuu diraamaa kanarraa barnoota guddaa fudhatan jeetiin abdii qaba. Akkasii deebi ammaas warri na gaafattan TikTok fi YouTube irratti barnoonni kamaaleetii fi ammasis garee nu naqii warri jettaniis garee gabaabduu linkii as jalaan isinii kaaya akkasi dhayxanii hirmaattanii jechuu. Isiniifin adda baasa ammasis waan isiniif hin galin takka takka jechuu. Wanni san maali? Gareelee hedduu jira. Gareen hedduun san Telegiraamaa fi Zuumii fi Waatsaappiidha jechuudha. Yaani sanii achis wanni itti baratan hedduu jira isinii galtee. Mush daruurii nu bira bichaa dhuftanii barachuu qabdanii laa. Bikka jirtanitti garee keessa yoo jiraattan garee san qabadhaa, garee dhibbarran fifiiginaa takkittii san qabadhaa itti baradhaa. Amanni kun numa deema. Hin dhaabbatu ati baratte barachuu baatteefu. Garuu yoo baratte irra sii faayidaa qaba. Irraa yoo fayyadamte jechuudha amata dhumu kana keessa. Saniifuu ammaan karoora keessan karoorfadhaa, warri duraan forsaan irraa dabarte ammaan tana forsaan teessanii jirti. Karoorfadhaa, amata kana keessatti illaa hanga soommanni dhufutti waan guddaa godhuu qabna. Quraana 30 fixuu qabna. Hadiisa meeqaa meeqa barachuu qabna. Jaati kaayyoo kaayyadhaa, kaayyoo san gisee kaayattee namni kaayyoo malee yoo deeme yaani pilaana hin qabu, tartiiba hin qabu, wanni galma goollee ni jiru. Saniifuu kaayyoo kaayyattee jabaattee jechuu akkasitti quraana hanga barachuu feetu san itti niyatte san sanii oluu Rabbiin si barsiisa atummaa yoo itti jabaatte jechuu. Itti yaadii kaayyoo ta'e karoorfadhu, hanganaan godhuu qaba je'iitii akkasin ni gootaa jechuu inshaallah. Haasawaaf kana kanatti waqti numa finna, waan hin taanetti waqti numa finna. Saniifuu waqtii teenya irraa fayyadamnu, moobaayila kana irraa fayyadamnu, inni nutti hin fayyadamin, waqtii illee nutti hin fayyadamin. Saniifuu liinkii as jalaan isinii kaaya, tuqaa seenaatii warri garee hin qabne jechuudha. Warri qabdan akiitiin yoo qabdan san jabeeffadhaa inshaallah. Waannaa wanni barachuu qabnu qubeedha, qubee arabii jechuun hurufa sanarra jabaannee leennoo san yoo baratte laaftuu waa hedduu dubbisuu dandeessa. Arabi dubbisuu dandeessa, Quraanaas qara'uu dandeessa, waa meeqa jechuudha. Laazima qubee san jabeessuu. Qubee amma namni irra guddinsi osoo aliifuu karatti deemu hin beekne Quraana guddaa juuza meeqa meeqa jira. Yoo bantee ammaan tana Quraana san mee jiim na garsiise jetteen as keessaa barbaadee si garsiisuu hin danda'u. Leennoo fakkii isaa hin beeku jechuudha. Jiim san maqaa isaa dhaga'uu malee gurratti ijaan arkee hin beeku jechuudha. Saniifuu namni akkana hedduu jira. Akka akkas hin taane huruufa jabeessinee jabeessinee barachuu qabna inshaa Allah. Viidiyoo isinitti hin dheeressu, saniifuu viidiyoo kana share godhaa. Yoo agartee share gootee obboleeyyan kee tokko dhufanii waan irraa baratan ajrii sii deema. Saniifuu ajrii irraa qodaa fudhannu, share walii godhaa. Warri as maatii kiyyan ta'in maatii kiyya ta'a, subscribe godhaa, akka wanni inni haareen gadhiisu isiniif dhufu. Yaada keessan barreessaa, gaafii feetan na gaafadhaa. Akkasiin isiniin jaa, nu wajjin turtii gaarii inshaa Allah. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinu nageenyaa turaa isiniin jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.